ijoolleen daa'imman maal jedhan haacaaluun dhufe jennaani nuun dhandheen dandeenyu intala tiyya ulfa jirti dhaqee hin danda'u waan ittiin galu haacaaluu harkan naa kennaa jettee dhaamsa si keetteerti asumaan dhaamsa. Kanaaf mucaa keenya obboleessa keenya siin hin jennu ati mucaa keenya nuu jiraadhu mi'as dhiyaadhuuti dhangaa kana nuu dhadhamii. Akkuma hangafni mukaa waddeessaa akkuma hangafni namaa dubartii hangafni nyaataa moo garbu akka garbu nu jabaadhu horii horii bulii lubbuu dheeradhu adda kan kee eenyuun arginii addi kan kee namni silaale nama aduu laale haa ta'u ijji isaa haa baqxu Oromoon dhugamaan garaan si eebbisaa garaan si jaalata atillee aadaa Oromoo guutaartaa rabbi waa ati yaaddallee fiixa haa baasu yaadni Oromoo maraatu rabbi fiixa haa baasu. Dubartiin maatu akkasi eebbisaa waan tokko tokkotti keessaa afaan kaa'an. Ittiin guddisuma. Waan nuuf milkaa'ee. Nagaa of kolee waan jedhu waan biraa hin qabu baga nagaan nu dhuftee. Nagaan dhuftee nagaan akka galtu hawwii keenya. Nuti warra ol ooliiti aannan keenya si hoosii kan nagaa. Ittiin lafa dhaabatu kooftaa koofitti kee lafa dhaabatu akka aananii mi'aayi. Akka aanani uummata onnee qabbaneessitu onneen nama Oromoo marfatu haa qabbanoo. Qoraa sun ni jiraa biyya sana. Qilee bishaan buute haa ta'u akkasii hafte waaqayyo itti haguutu baadhaa nuyi deemu. Haayee galatooma. Ok ittiin hima. Baata dhiigamaa dura kursii ni jiru yaalee dhiiga kan biraa irratti yaalee. Waa yaaluu dubartii itti yaala kan biraa. Thank you.
ካልጋሪ አቀምጥ Thank you.